Amma osoo kororeksii ka dhugu ta'e diyaasboora dhuga. Warri halkanii guyyaa hambargara nyaatu. Warri waan bareedaa irra rafu. Warri miilaan hin deemne. Konkolaataa kiiloomeetira 200, 300, 500 miilaan deemu. Miilaan deemu. Kophee fa'aa waan bitatuun dhabee miilaan deemu, jaalala maaltu garaa beelatti hin qabeetiin kororeksii dhugu? Maaliif yoo jettanii, akkana argaa jirtanii, an fayyaan qabaa, ani sammuu koo nagaa qabaa. Waan dhugeef cuggaarraan na dhukkuba. Saamunaa dhugdee kilooreksii dhugnee fatiyaan ni kijibdi jedha. Yoo naan kijibee, Rabbiin na arkaa jira, namaa miti. Kanaaf jennaan an ilmoo hin qabu, kilooreksis dhugeetiin jira, hin dhugne jedhanii. የሆነ እብድነት ነገር ይኖራል ማለቴ ነው። የሆነ ችግር አለው ማለቴ ነው። ስኒ ገለ ሽግሪ ወይቱ ጅራ በይተሪ በጣም ሽግሪ ጅራ። Kanaafi anamma wanni isinin jechuu barbaadu, ajandaan as keessaa ba'u warruma baasu argitee, warruma waa'ee Kaayiroo haa ta'u malee, ummanni kuuwwan miskiin amma asriinuu waggaa meeqa asirra as jirtime, takka hin dhageenye, hin dhageenye. Nama afaanitti wal fincaa'e hin dhageenye, nama afaanitti wal udaan hin dhageenye, nama wal jaalatu qofa dhagayaa jira jechuudha. Amma sargii yoo dhaqxe, fakkeenyaaf, kutaan hundi, kutaan hundi keessatti argama. Akka bira bira, akka ganda biraa, akka biyya biraa, hanga nama ofii qofa, hanga saayibaa qofa sargiin hin dhaqamu. Jaalalaa jira biyya kana. Kanu beeynu akkasi isin gale, kanu agarellee akkasi, bakkeen nu oolullee akkasi. Feesbuukuma kana gubbaa isin baxabbatan. Dhugaan kana isin gale, dhugaa kana fudhadha. Warri hundi biyya kanaa friendii qabdan, chickii qabdan, jaalallee dhiiraa qabdan, argite, boyfriendii qabdan, chickii qabdan, atti xaraaxaruu no hin xaraaxarina isin gale. Maafi kof maafi shakki hin shakkina, dhugaa Rabbiin. Amma nama hedduutu ajandaa Feesbuuk irraa kana laalee wal hiikaa jira jedhan. Warri duraan Feesbuukaan wal fuudhu, ta Ameerika irraa bara dhufu dhuftee heerumuu heddu, ka bara dhufu dhufee fuudhuu heddu hedduutu block wal godhaa jira jedhan. Argite, namni nama wal jaalatu lamaan addaan diige, Rabbiif nama biratti illee diigaman. Amma warri kalee dheengaddaa torban kana keessa ajandaa Kaayiroo oofan kun warra wal jaalatu baay'ee wal shakkisiisan, baay'ee addaan diigan. Ifaajee kenna kan nuti waggaa meeqa ifaanyee biyya biyya irraa Kaayirootti jaarsa barbaadafii tur, jaartii barbaadafii tur sini galee, nama meeqatu bara dhufu, bara haarawa kana keessa dhufuuf deema. Dubartiin, dhiirri jechuun jaarsa barbaacha, dubartiin jaarsa barbaacha dhufti biyya kana, dhiirri jaartii barbaacha dhufa biyya kana, argite, sini galee. Jiddugala fuudha fi heerumaati biyyi kun, argite, biyya jaalalaati. Anyway, diyaasbooraan, keessattuu diyaasbooraan chickota teessan asii itti aaraa jirtan, biyya kana wanni akkasii hin jiru, wallaa hin jiru, hin jiru. ትንሽ ችግር ያለበት ሰው ኮሮረክሲ dhuguufitti yoo arge nikoloraa ufitti dhukaasee uf ajjeesa sini gala. Namni xiqqoo rakkoo qabu, mataan isaa rakkoo qabu, mataa rakkoo qabu, kororeksii dhuguu miti, kororeksii dhuguu miti, yoo nikular arge ufitti dhoosee uf ajjeesa, mana keessatti uf guba sini gale. Kanaaf jecha maraataa kororeksii dhugeef jecha Kaayiroon hundi arrabfamaa hin qabdu. Maraataa waa sattaruu hin beekne jecha ummanni Kaayiroo, Oromoon mili 13,000 arrabfamuu qabuu jenna jechuudha. Ma akka nama arrabsu ma ana takkaa dhalaan Kaayiroo maanan himanne mee? Takka takka maanan jaalanne mee? Dhalaan nan beekne hin jiru, narraan maraattu ture sini gale. Fake no, haadha fake, fakedha sini gale. Kaayiroon እንደዛ አይደለም። ለማንኛውም maal isiniif fakkaate? Ajandaa Kaayiroo amaddu kuni mootummaa Itoophiyaatiin walitti hidhata waan qabu natti fakkaata. Namoota hedduu akkanaan jedhaa ture. Birriin hin kafalama, birriin kafalamee ajandaa isinii uumama, waan akkasiiti. Diyaasbooraan biyya biraa jirtan, Oromoon biyya biraa jirtan, waa'ee hudduu yoo ijoolleen Kaayiroo dhuftee haasofte, Kaayiroo keessa namni wal ajjeese, namni koroksii dhuge, bakka itti kolfaa bira ta'a. Ummata maraataa jiruun namni jiru yoo itti hadhooftellee jaalala fakkeessee koroksii dhugaa jira. Sinitti himu, dhugaan jiru tokko, biyya kana dalagaan hin jiru. Nadhoon deemtee dalagachuu ceemiti. Yoom Ameerikaa deema, yoom Kanaadaa deema, argite? Kaayyoo namni biyya kana dhufuufi, biyya kana dhufuuf asirraan biyya sadaffaa argachuuf. Yoo as keessa waggaa 5, waggaa 6, 7 ture, yoo obsan qabaatin, akka waan jaalalli qabdee fakkeessee lubbuu ofii gaaga'uun mala isinii gale. Amma warri ajandaa uumuu fi warri waa dhuguu fi warri waraabu kun hundi isaa warra waggaa 6, 7 as jiru nu dura isinii gale. Tasfaa kutee kororeksii dhuguun mala minaa gabbaan enya minaa gabbaan. Warra tasfaa kutee jireenya ofii sabbaree ummata Oromooti ajandaa ta'uu qabu jechuudha. Bar Rabbuu irraa gaafata, namni akkamitti irraa rifata. Rabbuuyyuu guyyaa qiyaamaa nama lubbuu ofii baase, ka kororoksiin uf ajjeesemi, ka uffanniseemi, ka billaan uf ajjeesemi, Ka sigaaraa osoo dhugu sigaaraan suuta suutaan ajjeefteyyuu guyyaa qiyaamaa rabbiin irraa gaafataa jechuudha. Sa'a duwwaan jette. Anuu warra sababa kee ganamaan buna dhugee gurraachoo. Akkam sa'aaduu jirta fayyaa keeti. Sini galee dhugi dhugi kororoksiin dhugin malee buna dhugi. Buna dhuga. Ee namni nama jaalatu kun akkatti buna dhuga. Namni nama jaalatu buna dhuga. Buna dhuguun bareeda. Anillee akkasitti beekamu ijoolleen baay'een gillee jaalalaan irraa waxxaramtu buna faa dhuydii, nuskaaffee faa dhuydii waan akkas akkasitti dhugama malee wanni wannoo kun sirrii miti. Alaa kulli haal jarri halkan rasaasa walirra dhufu kaasaa ture araaramameera jedhan miseenjaraan akka waan araaramanii natti fakkaata. Kan lolan paablikii irratti intala dhalaa arrabsaa bulanii intala dhalaa irratti wal lolanii ta'ufiitti isii gatanii araaraman. Nuti shayxaana miti nama araaramellee maa araaramtaniin jennuun nun arrabsiisisinaa jechuu barbaannetti wanni isaan albaanillee hundi isaa matoo bamatoo sobu hushatru minim nagar yelam. Diraamaa aynat nagar no dubbiin akka Naziir Nuuraa jedhe san isa dhugaa isinitti himaa. Dhugaan Naziir Nuuraa anaaf Naziir wallola qabaannullee dhugaan dhugaadha. Naziiritti ergaa viidiyoo kana keessan. Anaaf Naziir akka dhuunfatitti wallola qabna xilaata. Garuu dhugaan jiru akka Naziir jedhe san. Yoonee diraamaa nagar misarraabbat aalli. Bakka. Nama tokko bar yoo ilaalcha isaa jibbite yoo wallola qabaattellee dhugaa dubbattee ta'an. Anamma Kaayiroo jira diraamaa nagar yetasarraa no Kaayiroo wusti. Wanni Naziir jedhe sun dhugaadha. Namni kijibee kororochii dhuge minaamina jedhee miskiina Oromoo irraa birrii fuuraan nachulee ka dhugu jira isinii gala. Maa nama bakkeenyaaf gisee baay'ee as jira biyya kana jira hin argu waan akkasii. Nama wal ajjeese nama afaanitti wal fincaane nama kororoksii dhuge hin argu akkuma keessan onlaayinii gubbatti argaa nama dhiyoo kana gaaf kororoksii dhugamu bilbilaan dhagaye malee hin agarre. Isinii gale. Isinii gale. Diraamaa aynat nagar no bakka ana isinitti maal hin jira diraamaa. Mina meeqa hundi dhibamaa miti. Dhibamaan takka takka. Dhibeenuu yoo akka malee hammaatte malee warra nama yaaluu jira abbo ana isinitti hima. Yoo akka malee humnaa ol ta'e guddate malee dhibee xixiqqoo argitee o'aaf bowwoo tana UN nama yaalti biyya kanatti. Dhibee xixiqqoo waan akkana 2003 kana UN nama yaala piistikii jira ana isinitti maara qirxaasi jira isinii gale waan xixiqqoo argitee homa xiqqoo fiiganii dhufanii bakka baqataan kan ittiin sadaqaa kadhatu barbaada wallaahi ana isinitti hima ana isinitti maara maali koo osoo kadhaa taate ani guyyaa guyyaan isin kadhaa bara akka nama beeku isinitti maara ana isinitti maara. Sistamuma bakka ittiin birrii butu barbaada baqataan yoo fedhe kororoksii dhugee yoo fedhe ibidda nyaatee yoo fedhe uffannisee yoo fedhe harma uf muree yoo fedhe garaa uf muree yoo fedhe huddura uf waraanee karuma ittiin birrii argatu barbaada. Isinitti maara Kaayiroo keessa jira kun asliin. Yoo namni dhugaa rakkatellee akkuma sagalee taanu yoo kijibaan mallaqa saamuuf maal jedhanillee isinitti himaa jechuudha. Yoonee diraamaa nagar ይሰራ ነበረ አልተሳካም ተውት። በቃ dhugaan jiru kana maal goona ciqiciqiin biraa takka hin jiru ane itti himee jira kadhee ani dhuunfalle keessan kadhee waan humna kiyyaa ol ta'e dhufee isinitti himaa jira beektanii waan keessan kakkadhan ከዚህ በላይ ጭቅጭቅ ንዝንዝ dhufeetiniin ehee asliin maa nu arrabsa jedhee dhiqqoma dubbiin kun isaan tuqee Kaayiroo keessa malfii ka kennoo jiraate takka takkaan iccitiin isaanii zarazarama jechuudha. Nagaya Kaayiroo keessa warri dalagatu ni dalagata. Amma dubartiin faa nagayaan dalagattee uf bira tartee dhiira Kaayiroo irraa kiraa manaa kafaltee masruufa kafaltee uffata bittee fi mobaayilii bittee fi gabbartee fuutee sargii gootee fi sini gala. Ta dalagattu jechuudha. Tan dalagannetu iyyuu kiroroksii dhuga malee ta dalagattu. Ta dalagattu amma Kaayiroo kana keessa ta dalagattu. Uf bira tartee sargii gooti. Kiraa manaa kafalti. Akkuma nama Ameerikaa jiruuti dubartiin Kaayiroo biyya kana birrii guddaan dalagdi. Damoosaa doolaaraan fudhatti jechuudha. Warri hin dalaganne immoo yoo waan shiishaa dhabe akka waan jaalala qabee fakkeessee kororoksii dhuguun mala. I don't know naan galuwan. Yoo hin dalaganne wanni shiishaa kun yoo dhabame suusii garaagaraa yoo qabaate namni kororoksii dhuguun mala. Uffanni suufaan mala.